Faayi nagaa waaqayyoo isiniifaa baay'atu. Obboloota koo jaallatamoo fi kabajamoo, maatii chaanaalii kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii. Ani obboleettiin keessan baay'ee nagaa kooti. Isinis iddoo jirtanitti nageenyi rabbii baga isiniif baay'ate isiniin jedha. Waaqayyo immoo na haala hundumaa keessatti eegee nu gargaaree nagaa nuuf baay'isee yeroo kana nuuf laatee galata guddaa argatu. Egaa obboloota koo nuti yeroo hundumaatti kan baanee gallu gargaarsa waaqayyootiin. Waaqayyootu nu eegee, waaqayyootu nu baasee, waaqayyootu nu gargaare. Kanaaf yeroo hundumaatti waaqayyoon hin galateeffanna. Waaqayyoo galata guddaa argatu. Haalli nuti keessa jirru yeroo baay'ee rakkisaa yoo ta'e iyyuu, yeroo itti lubbuun nama baay'ee darbu yoo ta'e iyyuu, yeroo itti dhiigni nama baay'ee lola'u yoo ta'e iyyuu, waaqayyoon galateeffachuu qabna. Yoo waaqayyoon galateeffanne dhiphinni kun nurraa ka'uu danda'a. Rakkinni kun nurraa ka'uu danda'a. Waaqayyo yoo kadhanne akka amantii keenyaatti waaqayyotti yoo goonye waaqayyoof inni hin danda'amne hin jiru. Waaqayyoof wanti hin taane tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf obboloota koo lafa jirtanitti, iddoo jirtanitti saba kamiif iyyuu waaqayyoon kadhadhaa. Maaliif jennaani? Waaqayyo ba'aa walii keessanii baadhaa jedheera waan ta'eef nama kamiif iyyuu, saba kamiif iyyuu. Egaa nuti amma yeroo kanatti nagaa yoo qabaanne iyyuu madaan nama biraa tuqe sun, madaan saba biraa tuqe, madaan mana nama tokkoo seene, mana keenya yoo seene iyyuu baate iyyuu baay'ee nama dhukkubsa dhugaadhaa, baay'ee nama gaddisiisa. Wanta amma ta'aa jiru kuni hedduu nama gaddisiisa. Haa ta'u iyyuu malee isarratti waaqayyo yoo kadhanne waaqayyo seenaa geeddara, waaqayyo seenaa jijjiira, waaqayyo waan hin jirre jiraachisa. Waaqayyo immoo yoo kadhatanii waaqa namaaf dhaga'udha. Waaqa gaafa ati itti boochee mimmaan keessa irraa haqee, waaqa ati gaafa ba'aa kee baattattee dura isaa deddeebitu ba'aa keessa irraa kuffisu waan ta'eef, obboleeyyan kiyyaa amantiin kamiyyuu keessa kan jirtanii lafa jirtanitti biyya keenyaaf, saba keenyaaf kadhadhaa. Narra hin geenye jettanii callistiinaa. Lafuma deemtanitti haalli hojii yoo haa ulfaatu iyyuu malee garaadhuma keessan keessatti waa'ee biyya keessanii fi waa'ee biyya waa'ee saba keenyaa sirriitti jabeessaati kadhadhaa. Biyyi haalli amma keessa jirru baay'ee gaddisiisaadha. Haa ta'u iyyuu malee waaqayyo nurraa kaasa. Isa keessatti yeroo hundumaa amma fakkeenyaaf waa'ee qaala'insa jireenyaa yoo fudhanne baay'ee ol ka'ee jira. Adda duree godhatanii ijoolleen keenya fudhatanii kan ba'anii wanti biyya keessatti nuuroo jireenya keessatti wanti ol ka'e baay'eetu jira. Erga ani biyya alaati gara biyyaatti ergan deebi'eeti waan baay'ee argeera, waan baay'ee hubadheera. Qaala'insi haa jiraatu iyyuu malee waaqayyoo nama kansaatiif waan laatu hin dhabu. Maaliif? Waaqayyoo nu uumeera waan ta'eef erga nu uumeetii waaqayyoo nu gatu. Qaala'insi hamma barbaade yoo haa jiraatu, ol ka'insi hamma barbaade yoo haa jiraatu, waaqayyoo waan nuuf kennu qaba. Waaqayyoo waan ittiin nu jiraachisu qaba. Kanaaf yeroo hundumaa qaala'insa lallabuu osoo hin taane kun ol ka'eera. Kun akka malee gatiinsaa ol ka'aadha. Amma fakkeenyaaf ijoolleen miidiyaa irratti fudhatanii kan ba'anii zayitii yeroo darbee fudhatanii ba'anii jiru. Zayitiin akka malee ol ka'ee jira. Birrii 1000 iyyuu hin jiru kan jedhan warreen baay'eetu jira. Biyyoo waraabbachaan jiraa koo taa'e. Lakki rakkoon qabu taa'e. Maal akkoo qabaree waraabbaa? Qabu daqiiqaa muraasa qofa waraabbaa hin baajee. Innaa ijoolleen baay'een waa'ee zayitiin birrii 1000 galeera jedhanii yeroo baay'ee miidiyaa irratti sagalee ta'aa turan. Kaleessa gaafa birrii 400 turuu akka malee ol ka'eera jedhanii turanii, gaafa 600 galus akkasuma ol ka'eera jedhanii turanii, deemee zayitiin birrii 1000 gaafa ta'us sagalee ta'anii turanii. Isa keessatti zayitiin amma barbaade iyyuu yoo ol ka'e, nuuroon amma barbaade iyyuu yoo ol ka'e,
namni agabuu bule tokkollee hin jiru. Zayitii malee warri nyaatan hin jiran. Haa xiqqaatu iyyuu malee, namatti haa qallattu iyyuu malee, namni akkasittiin nyaata malee, zayitii malee namni jiraatu hin jiru. Maaliif? Arrabni keenya kuni amma gaafa baanee iyyinu, gaafa baanee dubbannu, sirriidha, baanee dubbachuun gaariidha garuu dursa kan dursu garuu nagaa qabaachuun fayyaa qabaatanii ba'anii galuun barbaachisaadha. Arrabni keenya yeroo baay'ee wanti dubbatu oluma ka'a. Amma fakkeenyaaf zayitiin amma birrii 1000 ta'eera, sana ta'eera, kana ta'eera. Asiif achi lallabuu, asiif achi sassa'aatti butanii sunis kunis kunis yoo bute akkasumaan faayidaa takkaillee waan irraa argamu jiru. Nuti lallabneedhaaf zayitiin gaddeebi'ee gadi hin bu'u. Nuti dhiisneedhaaf immoo oliin ka'uu deebi'ee. Kanaaf waanuma jirutti Waaqayyoon galateeffachuu, Waaqayyoon kadhachuu, dursa kan dursu fayyaadha. Fayyaa qabaannee bayyanee galuun keenya bakka hundumarra caala. Zayitiin nama barbaade iyyuu 10,000 meeqayyuu yoo ta'e jireenyi inuma jiraatama. Namni waanuma nyaatu inuma nyaata. Maaliif Waaqayyo nama kan isaatiif waanta laatu sila qabuuf jechaadha. Hin dhabu Waaqayyo saba isaatiif waan laatu. Kanaaf wal harkaa fuudhan fakkeenyaaf wal harkaa fuudhanii as butanii akkana butanii gara siin gaanii as deebisuu hin barbaachisu. Maaliif waanuma qabanitti Waaqayyoon galateeffachuu, Waaqayyoon kadhachuu, gadi jedhanii fuula Waaqayyoo barbaaddachuu baqa kun gahaadha. Fuula Waaqayyoo soo barbaaddannee gadi soo jennee daandii Waaqayyoo irra deemaa nuun jedha sana gubbaa doo deemnee jiraanne kun hundumtuu wanti nurratti ta'u takkaillee hin jiru. Maaliif nuti karaarraa gorreerra waan ta'eef, badneerra waan ta'eef, daandii badiinsaa gubbaa jira waan ta'eef Waaqayyo ittiin nu adabuu fita. Kanaaf nuti immoo deebi'uu qabna. Waaqayyoon kadhachuu qabna. Rakkina lallabu yeroo hundumaa rakkina lallabuun qabna. Bakka nagaa Waaqayyoon galateeffachuu, isa dhufe irratti Waaqayyoon kadhachuudha malee yeroo hundumaa rakkina baanee yoo lallabne rakkinumatu nutti dhufa. Yeroo baay'ee bakka taa'aati isin iyyuutti ilaalaa. Gaafa wanti tokko lallabamuutti ka'e wanti sun itti dabalaa deema malee asii gadi asii gadee bo'aa hin deemu. Kanaaf obboloota koo sagalee ta'uun barbaachisaadha. Garuu yeroo hundumaa waa'ee qaala'insa jireenyaa gaafa dubbatamu ani natti ulfaata, nan gadda. Maaliif jennaanii ani natti tole miti. Qaala'insi kun na gammachiiseeti miti. Gaafa anuma fakkeenyaa fi humnan qabaa bahee hojjadhee wanta barbaachisu fidachuu nan danda'a. Garuu warri naa ol immoo warri humna hin qabne warri dandeettii hin qabne jiru. Warra amma koo hojjatanii ba'anii galanii fidachuu hin dandeenye jiru. Isaanitti baay'ee ulfaachuu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee isaanumayyuu warruma ba'anii hin galle sanaaf Waaqayyo karaa qaba. Karaa isaan jiraachisu qaba. Karaa isaaniif laatu qaba. Kanaaf obboloota koo pilees qaala'insa jireenyaa hin lallabina yeroo hundumaa. Waaqayyoof galannaa ta'uu nagaa qabna. Dukkanni kun biyya keenyarraa akka ka'u, dhiphinni kun biyya keenyarraa akka ka'u, lubbuun yeroodhaa gara yerootti kan darbu akka Waaqayyo nurraa kaasu, dhangala'uu dhiigaasa yeroodhaa gara yerootti, manca'insa qabeenyaan maan namootaatti dadhabanii itti dhiphatanii waa meeqa ta'anii fidan akkuma tasaatti isa qisaasa'u kana gubbaarratti Waaqayyo nuuf kadhadhaa. Biyya keenyaaf nagaan akka dhufu, biyya keenyaaf jaalalli, biyya keenyaaf tokkummaan, biyya keenyaaf wal danda'uu, wal baachuun akka ta'u Waaqayyoon kadhadhaa. Isiniin jechuun barbaada. Lafa jirtanitti nagaan Waaqayyoo isin wajjin haa ta'u. Nagaan naa tura. Warri dhiifamaa, warri YouTube kan kootiif maatiin taanee subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa. Yaada qabdan immoo naaf qooda. Komii qabdanillee komiintii jalatti naaf barreessaa. Isa gubbaa dhaabbadhee viidiyoo biraa hojjechuu danda'a waan ta'eef walgargaara wal bukkee dhaabbadhaa isiniin jedha. Waaqayyoon gooftaan koo lafa jirtanitti isin wajjin haa ta'u. Baay'ee barbaada.